لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا وحبيبنا وخليلنا وشفيعنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، مستمعي الكرام، أحييكم بتحية الإسلام وتحية أهل الجنة في الجنة، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أستغفر الله العظيم. إنما قبلني قاتل يما سلامة أما. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ما شاء الله، يقول الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله: هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ وقال تعالى: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. الله أكبر، الله أكبر. Sargii ajaa'ibaa, sargii gaafa akka sahaabonni gaafa rasuulli rabbii sahaabota isaanii fudhatanii Madiinatti galanu: طلع البدر علينا من ثنيات الوداع. Akkas fakkaatti. Gizee ijoolleen matoolaa asii gallutti yaanu waa biraatu nutti dhaga'ame, baay'ee namatti tola. Maaliif? Ilmi simachuudhaaf, aalima simachuudhaaf, ulamaa keessummoota bakka biraatiin dhufe simachuudhaaf baay'ee namatti toltu. Ijoolleewwan kan keenya, qeerroon keenya, erga galata rabbiiti, baay'ee galatoomaa, baay'ee naa guddadha, baay'ee naa jiraadha. Makiinaatti rabbi isiniif haa jijjiiru isiniin jedha, inshaallah. Kanatti aansee haasaa danuu haasa'uu hin qaqqabu, daawoo gochuus hin qaqqabu. Guyyaan kan keenya gabaabduudha, guyyaan kan keenya xiqqoodha. An amma kallattiidhumaanii sheekaa ustaaza kan keenya Sheekh Muktaarii. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nageenyi rabbii, raamanni rabbii isinirraa jiraatu. Diinii rabbiitiif jecha asii wali qabamtanii, rabbi isina jaallatu, haaliqni isina jaallatu. Ammallee wanni dura haasaa keenya dura wanni irraanfatamuu hin qabne, sheeka keenya Shee Zaakir Shee Ahmad sila yaadatanii na biratti bu'anii ennaan, wallaahi qalbiin nu cabee. Obboleeyyan, wanni beekamuu qabu, Shee Zaakir jechuun namuma dedoon ittiin dhaabbataa jirtu yoo jedhan waan nama kijibsiisu qaban itti hin fakkaatu. Sheenni keenya waa haasaa guddisanii haasa'uudhaan itoo hin ta'in, nama ijaaranii, imaama ijaaranii, ulamaa ijaaranii, dhiiraaf dubartii araarsuudhaan beekamanii. Sheenni akkanaa kun nurraa dhukkubsachuun waan qaldii miti. Obboleeyyan keenya rabbi haa fayyisu. Fayyaa bareedaa rabbi isaanii haa kennu. Sheeka keenya fayyaa bareedaa rabbi haa kennuufi. Sababaa isaaniitiin isa akka sheeka dirootu nu biraa dhabamanii, sababaa isaaniitiin isa akka xaalib ka daawaa nuu godhu, kan lafa uwwisu, inni akkanaallee nu jalaa dhabame. Kanaafuu obboleeyyan keenya, fayyaa bareedaan rabbi isaan nuuf haa galchu. Wanni isiniin jechuu barbaannu, obboleeyyan keenya, aadaadhuma keenyarraa waan akkanaa bakka akkanaa wagga dhannee jenne, dhiiraa dubartiidha hin jennu, amaanaa kennannaa. Haati abbaan dhuguma hin argatan malee, erga argatanii jedhanii haadhaaf abbaan qaraasifachuun barbaachisaadha. Ilmi diinal islaamii barachiifachuun barbaachisaadha. Otuma ta'uu sababaadhuma ammoo nama tokko bira dhaqamee wagga qaraamee jedhe, namni itti qaraame sun ilmaan keessaniituma isin argattanii, ilmaan sabii guddiftaniituma jirtanu, nutti immoo isinumti jaarsi kun yoo dhuftanii amata 1, amata 2 waa nurraa barattanii jettan, haadhaaf abbaa sanarra jaallanna nutti fakkaata malee kanaa gadi jaallanna nutti hin fakkaatu. Kanaafuu obboleeyyan keenya, wanni beekamuu qabu, Shee Ahmadiin jaallannee as hin finne. Wanni nu jaallannee as hin finne isiniin jenneef, Shee Ahmad Kabiir aalima. Kanaafuu obboleeyyan keenya, رب مبلغ أوعى من سامع، رب مبلغ أوعى من سامع. Hedduudha kani itti geeffamee darasaadhuma ta'ee, أوعى من سامع, namicha aalima barsiisu sanarra irra faxiina ta'e, irra haffazaa ta'e. Irra beekaa ta'ee diinii Rabbii nassaru nama hedduudha jedhan ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Shaama Kabiir akkanumatti yaanna inshaallah bira jirralleedha. Nuti fadiilaa isaadha akka isin beektanii qabattanii himtanuufi malee waa namarra caalchisuudhaaf, waa namarra sadarkaa isaanii ol fuudhuudhaaf haasa'aan jirru. Wanni nurraa barbaachisu sheenni keenya Shee Ahmad Kabiir isinin bira dhalate, abbaa beektanii haadha beektanii, wanni qaa'idaan biyya keenyaadha in argataa in guddisaa ilmii naafa baratu jedha. Wogga ilmi inni baratee deebi'ee jedhe haadhumaaf abbaa sanati ilmoo koo jedha. Ilmoo jechuun dhuguma ilmoodhuma yoo aalima ta'ames qadirii aalimaa sanatti qabatee, qadirii aalimaa sanatti baratee irraan baratu. Tokkoffaa haadhaaf abbaata irraan baranne, deebisee immoo biyyichumatu ilmoo abaluu keenyaati jedhe inni fira ta'e. Biyya biraatti akkanaa miti. Biyya Harargee wanni jarri akkanatti faaruu argataniin amma keessan salaatanii miti, amma keessan ibaadaa eeggatanii, amma keessan nama dhaga'anii daawwaa dhaga'aniiti miti. Wanni jarri ittiin nu darbee jedhe darasaa of biratti biyya isaaniitti qabuu beeku, darasaa fudhachuu beeku, darasaadhaaf dhaabbachuu beeku, darasaa irra deemanii mancaadhaan darasaa ofii irratti nama loluu beeku, darasaadhaa fi nasiriidhaan dhaabbatu. Kanaafuu biyya Harargeedha biyya ulamaa, biyya diinal islaam fakkaatan. Kanaafuu obboleeyyan keenya, biyyuma kana immoo kan biyya fakkeesse ilmoo biyya Jimmaati. Ilmoon biyya Jimmaa sunana sittaa qaree dhufe, namni sadarkaatti godhuu dhabamee jennaan imaama ta'ee, imaama gandaa ta'ee nama qaraasisuu dhabee, namni irraa baratu hin jiru. Mucaa abaluu keenya galee jira, amma isatti imaama nuu ta'ee jira jedhama malee namni ilmii hadiisaadha, ilmii diinal islaam namni irraa baratu hin jiru. Shee Ahmad Kabiir akkanatti qabamuu qabanuudha innan barbaadaa jiru. Shee Ahmad Kabiir haadhaaf abbaan inni argatan malee, an wallaahi billaahi watallaahi yoo sheeka keenya jedhanii nu dhaga'anii jedhaatan, xiqqoo isiidhaa itti badee qiraatiin jalaa dhabamee jennaan waa nuti dedoodha mucaan kan keenya jechuudhaan jiru. Nuti akka funyoo horii halkanii guyyaatti isin jala teenye fuudhuun barbaachee beekamaadha. Maaliif yoo isin irraan baratin, yoo isin irraan baratin? Shee Ahmad Kabiir kan inni sabiyyummaa isaatiin deebi'ee deemee, abbaan illee wallaahi sadarkaa guddaarra Rabbi haa kaa'u, utuma barsiisaa ta'an waan adda addaa jedhu achitti waciidhaan waanuma ofii argaturraan ilmoo isaa kana tokkittii kana gargaarratee aalima godhee isinii gumaachee jira. Haatiniif abbaanuu akkuma Shee Ahmaditti sadarkaan isaanii ilaalamuu qaba. Wanni beekuu qabdan, alhamdulillah, kun ni'imaa Rabbiiti. Wanni isin barbaachisu amma Shee Ahmad Kabiir dhufanii jedhanii imaamotiin qussiifattan nama torba taatanus imaamotiin naannoo asirranaa dhuftan aadaa kiyyanniisuwanii abbaan fedhe sagantaa maalii maalii jedhe, erga wanni kun erga narra geessee jette yoom fedhii kiyyaan kenne malee abbaan fedhe narraa fuudhuu hin danda'u. Bar wallaahi isuma dhugaatii bar abbaan fedhe narraa fuudhuu hin danda'u. Imaamotiin gandaadhaa namni naannoodhaa qussiifattanii jettan nama torba taatanus saddeet taatanus as dhuftu, bulchiisni gandaas as naa dhufa. Ammasoo koreen masjida isaanii asirraa namni lamallee ta'u nama tokko abadan abadan hin kennu, hin kennu, hin kennu, hin kennu, hin kennu hin jedhee baat masjiidawwan qussiifatan jedheenis koreen masjiida hundaa haa dhufu. Baarakalla, wal gargaarreer koreen masjiida hundaa haa dhufu jedhanii as naa kottaati. Inshaallah isaanis hin dhufanii. Shee Maamma Mustafaa sheenni keenya sin dhufu, wallaahi abadan isaanis hin hafanu inshaallah. Shee Awwaliinis Shee Maamma Saaniinis gaaraa hin dhufu. Har'a waa'in sheeka maaloodha jedhanii na jalaa diduudhaan jiru. Inshaallah bootaa banaa bakka jarri itti waliin nuu qabamanu amaanaa itti kennachuun barbaada. Wallaahi akkuma jaraaru kan ammoo Shee Maamma Shee Ahmad Kabiir magaalaa amma dhaqanii keessa ta'anii jedhanitti galgalaa fi ganama nama wallaahi doktorota, nama aalima, sheekolii irraa barataa ture. Billaahi aleekum, dhalataa keenya, mucaa keenya Ahmad Kabiir keenyaat maaliidha jettanii sadarkaa duraatiin ilaaluun hin barbaachisu. Aalima keenya jedha, aalima keenya, beekaa keenya jedhaati. Ol fuudhaa asirra keewwadhaati. Dhiiraaf dubartiidhaan irraa baradhaan isiniin jira. Ammas immoo Shee Ahmadiin qubsiisuun lafa amma silaa saamaa ture kennuu qofaa miti. Horii kennuu qofaa miti. Shee Ahmadiin qubsiisuun darasaa etuu maallaqaan bituu ta'e darasaa jalatti qabudha. Maallaqaan illee ababbaltanii ana jalaallee. Bakka biraarraallee deemtanii darasaa walitti qabdanii fiddanii, darasaa keessattuu immoo darasaa biyya biraa, darasaa musaafiraa wagganni dhufee jedhe ahlan wa sahlan jettanii qubsiifatte wanni gootanii, inshallah marabbashi inshallah. Kanaafuu darasaa akkanatti waggaa qabattanii jettan, darasaa immoo in jaallanna jettanii amma sa'aatii 4 amma sa'aatii 5 manatti wajjiniin taa'uudhaa miti. Darasaan seerri darasoota keenyaadhaa wanni inni ittiin beekamu galgala wagga galee jedhee in nyaata, baynal magribi wal ishaa haadhaaf abbaas ijoollees bakkatti walitti qabaatti barsiisa. Ani nama guddaa ta'eera, anarrii baaseera, ani dubartiidha, mana keessa waa hojjetan, waa hojjedhaa jiran jedhamu, akkuma nama Ramadaana soomu gizeedhaan hojjetateeli, gizeedhaan akka Ramadaanaa sanatti magriibatti hojjetattanii lafa keessanii baynal magriib wal ishaadhaa darasaa mana keessan galuurraa amaanaa Rabbii dhiiraaf dubartiidhaan akka barattanuun isiniin jedha. Darasaa immoo ilmoo kan keessanii walitti ilaala. Darasaa kana keessa, darasaa dhufu kana keessa, darasaa xiqqoo isiidhaa haasaan dandeenye, haasaa nama hin kolfinii dhaggeeffadhu. Wannan haasaa jiru kun waan qunnaa gariidha malee wanni miti. Bakka biraa isin hin laalin. Akkuma inni sila obboleessi keenya jedhaa ture san, namni bar wagga namni waa haasa'u ija namaa keessa hin laalle, waan sana namarraa faana hin fudhatu, beekadhu. Daqiiqaa tokkitti, daqiiqaa walakkaa sa'aatii hungeessu kan koo daqiiqaa 15 irra isin hin qaba, isin irraan fudhu. Kanaafuu inshaallah darasaa gizeedhaan sa'aatii 2 wagga ga'ee jedhe ishaan azaaname gadhiiftu, ganama amma sa'aatii 2 irraa barattu. Darasaadha ammoo ammas naannoo naannoo jirtanutti halawaa kophaatti qopheessitanii, darasaan nama afuriinis nama sadiinis hin galu, hin jaallanne jettanii darasaa mana bulchitanii wajjiniin bultanii kaatanii booddee immoo ammas hinaaffaan ilma namaa kun dhiyoodhaa, beekadhu. Hinaaffaan namaadha arraba jala hidhii jala jira. Achumarraa kaatanii waan biraatiin faaluun billaa yaaleekum isinirra akka hin jiraanne, akka ilmoo keessan satartan walitti darasoota akka nu satartan isiniin jedha. Amaanaadha. Shi'aama Kabiir, wallaahi wa billaahi wa tallaahi, ana qofaa miti, darasoonni keenya namni hundi imaamotiin hundatu jaallata. Shi'aama Kabiir ilmii qaba, ilmiin isaa owwaalamee wallaahi asitti nafu. Yoo abbaan fedhe qaba kun guutuu dhiisaati, dedoon aanaan lammaa'u yoo walitti dhufee jedhe, Shi'aama Kabiir imaamummaatti deebina, wallaahi billaahi halkanii fi guyyaa jala teenya kaafna malee as taa'uun hin jiru. Imaamotiin qara'u, darasaa qaraasiis, darasaan akka inni qara'u godhu dhiiraa dubartiidhaan qara'uudha. Kanaafuu inshaallah isii kana immoo na jala laalinaati. Aadaadhuma eegasii bakka biraatti deemnee namatti kennan nuni isinitti haasofne malee waan biraa miti inshaallah. Yaa biyyaa, wannan akkana isiniin jedhuuf, yoo bara akkana dubbiin hin ta'in, obboleessi keenya kun isinii ilmaani, nu hundaafuu ilmaan ta'a, obboleessasi gara tokkoon abbaas ta'uudhaaf deema. Namuma xiqqaa kanatti isin hunda abbaa ta'ee jira. Akka inni itti abbaa ta'e ilmiidhaan dhufanii jiran, Quraanaa hadiisa Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam isa biyya kana keessa dhangalaasuudhaaf dhufanii, biyyi kun biyya ilmii haa taatu, biyya diinal islaam haa taatu, akka Makkaan Madiinaa haa taatu jechuudhaaf isin bira dhufanii. Kanaafuu Rabbi isinii haa mijjeessu, isiniif nama hojjetatu, nama waan amma himame kana, dhaamsa dhaamame kana qabatu Rabbi isin haa godhu. Kanaafuu inshaallah kanaasuma irratti waggaa haasofne kaane amma waan ta'utu jira. Aalima wagga jedhameedhe, anisuma ofirraa na bira jiru isin himaa jira. Jaalala fakkaatee qe'ee aalimaadhaa dubartiin hin naqinii jedhamee, amma so nama adda addaa kunis amma amma naqinaa, mana aalimaadhaan naqinaa, maal maaliidha jedhamee, akkasitti keessi isaadhaa zaahirri isaa kabajaadha, keessi isaa immoo waan biraatti itti fedhamee, warri ishee koleedhaa qobaa teessi, waan akka taaziyaa jira, jarri taaziyaan naqanuu afooshaa keessan jiranu maaliidha jedhamee kan nama furguuggatamu tokkotu jira. Bareechaati dubartoonni waan kana keessa naa dhaggeeffadha. Afooshaan keenya maallaqa guddaa waan adda addaatiin keessa seename kana keessan seenne isiiniin jedhamu. Afooshuma keessan bakka taaziyaa, bakka maalii dhattanii yoo dhuftanii jettan, isiitti immoo gortanii salaamata jettaniini, guyyaa Jumaa waan akka guyyaa iraftii hoo dhattanii, manguddoonni dubartoota keessa shamarran durbi karaa naqattanii dubbisu, ammallee maaltu si rakkisaa jira, rakkoon maaltu jira jettanii warra isaanii bira dhaabbachuudha. Obboleettii keessanii bar warra alimaa yoo taate jettes, obboleettuma isin beektanu, abbaadhuma maamma tokkorraa haadha maamma tokkorraa fuudhamte malee obboleettiin isaa warri isaaniis. Waan natti Arabarraa bakka biraarraa dhuftee miti. Keessummaa keessummeessuu jechuun nama itti deemuudha. Shi'aama keessummaa qabu, keessummaa guddaatti itti dhufa. Aalimati itti dhufa, Jimmarraa ka'ee itti dhufa, bakka biraarraa ka'ee itti dhufa. Keessummaa kanaaf Shee Ahmad hin dhiphatu. Shee Ahmad nama haasa'u miti, nama ofirraa haasa'u miti. Namni Rabbi si milkeessuu barbaade Shee Ahmadii bakka buutee irraa haasa'uudha malee, Shee Ahmad nama ofirraa haasa'ee bishaan mana kana hin jiru, keessummaadha, maalin godha nama jedhuu miti. Ofiin beektee sagalee namaa dhageessee jennaan waan qabdu qabattee dhufte. Keessummaa Shee Ahmad keessummeessuudhaan milkiin akkanatti argama. Obboleeyyan keenya, akkanatti beekaa. Namni ni dhiiraas gizee hunda dhaqanii lafatti qabanii waan adda addaa godhu otoo hin ta'in, yeroo tokko tokko yeroo isaanii rafti qaban nattanii mukuu baaftanii, maaltu rakkoon jira jettanii akkasitti wal gurmeessitanii. Wannan bareechee ammas wanni godhu, imaamotiin natti hin jibbinaati, imaamotii dhumatu bakka imaamotii dhumatu qaayidaan isaadhaa takka xiqqoo si wagga jedhe imaamotii dura jijjiirama, koreetitti aana, achumaa ka'ee abbaa gandaatu jijjiiramaa deema. Gaafa takka jedhe hoo deemi jechuu malee waan namni beekadhu. Aadaa biyya keenyaati kun. Biyyi keenya namatti ulfaata malee afaanii namatti hin haasa'u. Ulfaateetii dura laaffisaa laaffisaa dhaqee, booda immoo amma gaara tokkodha namarratti ta'e, narra kufee na ajjeesaaraa, na galaafataara, na galaafataara, maal godhaara amma jedhamu tokko namatti ta'uun hin barbaachisu. Kanaafuu inshaallah imaamotiin keenya bareechaati. Shee Ahmad Kabiiri wanni isaan baratanii jedhan ilmi isa keessan qofaa miti. Shee Ahmad Kabiir kan isaan baratan wallaahi Musnada Ahmad illee ni qaraasisu. Narra fayyima Shee Ahmad biyya keenya fayyada. Muwaxxaa Maalikis, Daarimiis, Sittaayis silaa beekamaadha. Waa hundaa'u gara qaayidaatiin akka ishee awwal sile jedhan, wallaahi qaayidaan tokko waa jalatti hafeera natti hin fakkaatu. Kanaafuu ilmiin biyya dedoo galeera. Ka biyya dedoo galchummoo Shee Ahmadiin isa qara'ee qaraasisuudhaa dhufe qofaa miti. Nama irraa qara'u gabaree, sheekii, imaama dura gaa imaama jenneera beekan. Dura imaamumatu marcuu nama jala kaa'a qaayidaan sana. Imaamaa fi koreedhaa fi abbaa gandaatu iyyuu marcuu nama jala kaa'a. Marcuu jalan kaayinaalee ma jala. In abaaramta, nama abaara. Yoo abaaruu illee dhiisee, aadaan Shee Ahmad nama abaaruu dhiisi waan biraayyuu hin yaadatanu. Garuu immoo Rabbi irraa si abaara. Rabbi irra bu'ee aalimarraa falma, gaafa sana si rakkisa. Kanaafuu inshaallah dura wannan dhaamuu fi koree gandaa, koree masgiidaa hundaa fi imaamotiidhaaf annaama, ilmi Shee Ahmad amma irraa fixxanutti billaahi aleekum tokkonni isinaa dhiiraaf dubartiin illee isiniin jedha. Sila ammoo ani bulchiisa dura bu'anii sila waa dudubbataa turan malee, bulchiisa jennaanuu isa gandaa miti kanan barbaadu, isa setuman barbaadu, bulchiisa isa aanaan nan barbaada bara. Wallaahi akka kanatti wallaallu kanaa miti. Wallaahi bulchiisa aanaas hin barbaanna. Maal ani karaa tokko hin barnu. Shee ani waan darasaa 200 achitti nagaadhaan haala gaariidhaan qabee jiraat. Shee Ahmad yoo dhufanii asitti 300 qabaatanii jiraatan, namni kun hundi mootummaadhaan nagaadha, biyyaan nagaadha, biyyichi ijaarame, waa hunda waa ijaaruu beeka, darasaani biyya barsiisuu beeka, biyya wal taasisa, biyyaaf du'aayii godha. Eessan rakkoon biyyatti argama? Mootummaan barriinumaa waan akkanaa bira bulchiisni aanaadha. Aana lahaa jedhee jala dhaabbachuu dhufee itti dhaabbate, eessa si rakkisaadha sheekaa jedhee, lafayyuu isii isin amma kuttanii waan amma jechaadha fuula kan malee walii kenninu kanaa miti. Ka sheekaadha akkanumatti ilaalamee amma ijji akkanatti qaqqabu maddalbasan itti kennamuu qaba. Isa kana immoo namni kennu bulchiisa aanaa isa gandaa wal ta'e, inni gandaa as keessa jiraate jedhe, billaalee kan sitti samaanaa kennineerra ergas dhibee jedhe kanarra gaa dubbiin baay'eessu. Ammi kun isinii galeera mi haasaan koo? Isinii galee biyya? Dhugaa. Rabbi bismillaahi khayrii duniyaa akiraa walitti isinii haa qabu. Wallaahi biyyi dedoo hangaafa har'aa miti, gaafa warri haafiz magaalaa dedootti dhukkubse duute jettu dhufeetan bakka salaatul janaazaa dhannee sanattiin ilaalee, wallaahi waan guddaa isinirraa qalbiin kan koo waan guddaa isinitti tolee jira. Har'as akkanuma nu tolchitanii jirtanii. Akiraa duniyaa Rabbi isin haa tolchu. Wallaahi biyya dedoo Rabbi isin rakkisu. Ilmaan kee biyya biraan deemin. Aaminiin keessan tisiisa namarraan kaasuuf. Du'aayii isa akka kanaa isadha. Ol utaaltee fuutu oo jetta obboleessa Rabbi jedhe. Aboo Rabbi biyya dedoodhaa, biyya aalimaa, biyya diinii, biyya diinagdee Rabbi isin haa godhu. Abbaa makiinaa, abbaa bismillaahii, qabeenyaadha Rabbi isin haa taasisu. Inshaallah ija jalaan na lallaalamaa jira. Ilaalamne. Kanaafuu inshaallah amaanaan kan koo sigaa silaa beekamaadha. Sheekh Ahmad egaa akkuma namaa gaayaan mikeeliin bishaan itti dhuganullee rakkiftii bira nama aalimaa kana. Mikeelii dhaqi naa bitin jedhanu gaa beekadhu. Silan isinitti hime. Namumti afaan ogu tokko tokkoyyuu danda'ee waan ofiidhaa deebi'een kadhatu kan namaa irratti nama lola malee. Imaam Zaanumti keenya sababaa diiniiti waan wanni sila jedhanii akkanatti haasa'an suni etuu mataa isaanii ta'e akkana naa godhin jedhanu isuma diinii irra jennuma wallaahi wabillaahi akkanuma. Hin dandeenyu ummata keenya Rabbii jedhaati. Wallaahi Rabbii keetii jecha bira dhaabbadhu. Rabbii si uume jecha bira dhaabbadhu. Diinii Islaamaatii jecha bira dhaabbadhu. Wallaahi kan jechaadha wanni Masaatabaallee lama qabdu tokko tokko fidiiti lafa kaa'i, keessummaa guddaa qabu lafa tuuli, akka nama jechaadha wanniidha walitti qabatee lafa kaa'utti lafatti kaa'an malee waan tokko rakkatee Shee Ahmad isin harka laaluun qabu, isin jala laaluun qabu, qalbiin isaadhaan nu julaa cabuun qabu. Shee Ahmad wallaahi keessan qofaa miti, kan alama addunyaati. Abashaadha jedhee biyyatu addunyaa qubanuun qabuu laata jechaadha malee wallaahi bakka biraatti silaa nama akka Shee Ahmad kun gurfaa galfamee, bakka kitaabaa galfamee, addunyaan wanniin jechaadha damoosni baafameefi akkasitti bakka tokko taa'ee kitaaba kana moxxolee, kitaaba wali guure, kitaabaan lafee biyya fayyada malee isa nu amma kadhaadhaan numnee walitti kennine baadiyyaa naannoo kana keessatti jechaadha. Baadiyyaa wagga jedhu isin arrasuudhaaf miti, asitti gatanii deeman miti bar Shee Ahmad. Akka amma Shee Muktaar nu dubbatanii waan cimaa nu dubbataniiru. Insha Allah isarra wanti deebinu hin jiru. Inni bakkuma sana nuu jira. Akkuma sana ilaa wanti cimaan diinal islaamii kana barachuudha. Wanti nu irra deebinu hin diinal islaamiin barachuutti mee Rabbi nu haa jabeessu. Dhiirri kennoonnis ilmaan keenya qaraasifachuudha. Wanti cimaan biyya ilmii jaallatu Rabbiin aalima itti fida, darasootiis itti fida. Yoo nu ilmii gabbuufnayyuu, yoo nu ilmii xiqqeessinayyuu, ilmiin nurraa fagaataa deema. Kanaaf ilmii jabeeffachuu. Yoo ta'e ani wanti ani akka yaadaatti amma akkana ilaaleetti ilaalu jalaa nagaa mara laata? Bunni dhugamee haa ga'u? Maali gaa akka tokko sagalee jiraaf hin sodaadhe. Masjiidnillee iddoon darasaan itti qara'u masjiidnillee bareechee qopheeffamuun irra jiraata. Masjiidni aalimni jamii illee itti salaatu naannoo imaamni manni imaamaatti illee jiraachuu qaba. Yoo masjiidni hin jiraanne baay'ee rakkisaadha. Kanaaf masjiida jama'aa illee naannoo mana aalimaatti kan darasaan baay'inaan yeroo dhufe illee itti salaatu masjiidni jama'aa illee jiraachuun bareechee murteessaadha. Kanallee insha Allah in jaarra gaa. Mee Rabbi nu haa gargaaru. In jaarraa? Wali si adii galchaa inni maal fakkaatan? Hin dandeessanii? Masjiida jamii asirran keessanii? Yaa Rabbi uummata kana gargaara. Hin danda'amu waa kun? Akka amma Shee Muktaar kaasanii olitti jechuudha, waa'een ilmi Shee Ahmadi cimaadha. Nama beekaa dedoon ittiin boonuudha. Allahu akbar hin jettanu maal fayyada? Ani ijoollee dedoo kana calluma taa'u utuu biyya biraatii qaata'ii namarra garagalanii nama dedoon ittiin boonuudha. Allahu akbar. Dedoo bira darbii kan Jimma ittiin gammadu ittiin boonuudha. Jimma bira darbii Oromiyaa kan qaqqabuudha. Oromiyaa bira darbee Itoophiyaa gaha. Ilaa alhamdulillah rabbil alamin aafaatiin morabba irraa haa eegu. Budaan hin nyaatin, kan nyaachuu jette haa nyaatamtu. Sanii galee ilmoo nama babbareedaa akka Shee Ahmad kana Rabbi dedoo keessaa baasuun wallaahi gammachiisaadha. Sinii galee. Wallaahi gammachiisaa. Yoowwan ijoollee jajjabaa takka keessa jira dalgii kun waa wayya yaasa. Ilaa tolaa isin namni laa. Ilaa an takkaa biyya kana wallaahi iddoo kana ga'ee hin beeku. Sababii ishee Ahmad hin dhufe laata. Wallaahi sababii isaa hin dhufe sababa taa isin. As ga'ees hin beeku. Maaliif jennaan bareechee Nama beekumsa qabu beekumsa isaa jajjabeessuun dirqama. Inni galee beekumsa isaa irraa fayyadamuun dirqama. Kanaaf bareechitanii jajjabeessuun bareechitanii ilmii kanaa wajjin dhaabbachuun dhuguma fuuchuullee matoorri burqee karaa irratti nu simatee akka jabaa furtanii isin keessan. Toohidan barattu har'a? Baratamaa? Ijoollee meeqatu qara'ee jira keessaa? Shee Ahmadi, Shee Ahmadi abbayyoon isaanii eenyu jettan maqaan isaanii? Kabir jedhamanii? Ishii dhiifamuun furuun nama guddaa ta'anii takkaa waliin barre Shee Ahmadi nu dhiyeenyan bareanii. Mee waan gudii dhageessanii waan xiqqoo wayii. Tooyida ni barattu. Nu miidiyaadhaan teenye ilaalla akka amma jarri keenya jedhan jechuudha. Miidiyaan kun akkas ta'u qofa akka hin taane qaba inni yeroo bal'aa yeroo biraa ishee Muhammad Saanii wajjin haasa'a. Sinii galee ulamaa biyyaa wajjin haasoftan. Miidiyaan yeroo teenye argannu arraan gadeedaf qallaa kuni akka waan moolida malee akka waan shirkii malee too inni hin jirre fakkeeffamee gadhiifamaara. Akkasuma akkasii miti. Hee akka fakkeeffamee gadhiifamaadhaan jedhe. Akkas fakkeeffamee gadhiifamaan jiru. Sinii galeera akka waan biyya shirkii fakkeeffamee gadhiifamaan jiru miidiyaa. Isin immoo biyya shirkiitii gaa. Akka inni itti ta'e immoo isinii galee akka inni itti ta'e. Nu gowwaadha isin gowwaadha mana mana teessu harca'aan mushrikootaa wal funaanee. Siniif galu. Maattoonii fi irgindaa manni irgindaadha. Irgindaanni wal funaanee qaardaa wal funaanee ciccitaan fayyaa taanaan isin fayyaan mana teessan. Gad faatanii namni Rabbiin Ar-Rahmaanu ala al-arshi istawaa. Rabbiin arshii irratti ol ta'eera ol ta'iinsa isaaf malu. Namni kanatti amane wallaalaa taasisee gowwaa dadhabduu taasisee mana taa'a. Inni kaan immoo beekaa of taasisee miidiyaadhaan dirree irra bahee an jira jedha isin immoo hin jirru baddaa keessa jettan. Hin ta'a kun as ba'aa warri haqqi as mul'adhaa meerra isin. Kanaaf aalul haqqiin mataa gadi hin qabatu. Ol qabadhaa ol jedhaa mee ammumaayyuu. Ol jedhaa akkana ol jedhaa. Miskiina hin ta'inaa. Anu lakkin miskiinaa miti. Qallaan keenya furdaadha. Baaxila cabsuudha. Baadiyyaan keenya magaalaa dursa baaxila cabsuudha. Dargaggoon manguddoon keenya akka dargaggooti baaxila balleessuu irratti. Haqqii raabsuu irratti baaxila dhaamsuu irratti. Gedoonoo dur biyya jabaatti beeyna. Meerre eessa jirtu? Ayna antum? Meerre isin? Kanaaf jabaadhaa. Shee Ahmadi fiqii duwwa barachuutu hin taan, siiraa barachuu duwwa hubachuuf hin taan, toohidallee akka jabaadhaan isin hubachiisuudhaaf qophaa'aadha. Meerre isin? Ayna antum? Man antum? Isin eenyu? Isin muslimoota godina Jimmaa magaalaa godina Jimmaa aanaa Dedoo ganda maalii jedhama kun? Eh? Kanatti argamu. Gad hin jedhinaa. Akkana ol. Ahlul haqq Laa taskutu haqqi irraa hin callisinaa. Miskiina of hin taasisinaa isin haftaamiidha. Wallaalaa of hin taasisinaa isin beekaadha. Faca'aa of hin taasisinaa isin cimaadha. Diigamaa of hin taasisinaa isin ijaaramaadha. Kanaaf mandara jabaa ta'aa. Gennoonni 1000 ol yoo Shee Ahmadiin jalatti hin baraanne akka Shee Ahmad Shee Muktaar keenya dubbatani. Toohiida Hadiisa Rasuula Rabbii. Dhiirri yoo hin baran, ijoolleen keessa yoo hin baran, arraangadee jalga arraangadee kana dhiphisaa magaalaa mandarri kun magaalaa'uu qaba eega Shee Ahmad dhufanii. Yoo silallee baadiyyaa taate jiraatte. Si awwal immoo magaalaadha xabiyaan seen. Xabiyaa duwwaa miti magaalaa urma qaba. Yookiin lammaffaa masjida tooyidaatii yookiin sadaffaa masjida. Meerra mabraatiin shee awwal. Mabraatiin meerra irraan gadee kana. Shee Ahmadi warra teknooloojii beeku isiniif galu. Teknooloojii jechuun maal? Mobaayilii anittan kennadhee ga'e intarneetii irra waan haa buusaa jedhee alamma. Garuu networkiin jiraatee hin barre immoo. Waan haa buusaa intarneetii irraa buusanii kunoo warra fooyyaa taxawwaraa jechuun warra fooyyaa addunyaa wajjin dubbachuu danda'udha. Isinii galaraa sanaa isaa jiru. Waan barbaaddaniin kan isin keessummeessuu danda'udha. Yoon jala dhuftanii qaratan isinuu nagartan. Yookaan immoo gowwaa taatanii bira dabartan. Isinii galeera natti fakkaata isaan ishee Muktaar bal'inaan dubbatan. Tooyida cimsaa, shirkii cabsaa. Didoo jechuun dur akka cimaa tooyidaa asirraa dhageenyaa miti. Maaliif isin mandara mandara qabdanii isin baddaa jala dhokannaa warri baaxilaa isinirraa leellisa? Isinii galee? Meerra isin? Gara kam jirtu? Haqarra moo baaxilarra jirtu gaa? Haqarra jirtu, alhamdulillahi rabbil aalamiin. Ulamaa qubsiisurra jirtu. Ulamaa isa kam? Isa shirkii cabsee kararra dabsee tooyida labsu. Kanaaf jabaadhaa, hin miskiinaminaa. Hin miskiina hin ta'inaa. Miskiina jennaan miskiina birriiti miti dubbiin. Miskiina rizqiiti miti dubbiin. Diinal islaamii kana jajjabaataa dadhabaan ta'inaa. Ijoollee meeqa qara'ee jira mandara kana keessa? Manni quraanaa jira? Bakka meeqa jira? Kun mana iddoon kun mana quraanaa iddoon jiru. Bakka addee tokkoffaa. Mana quraanaatiin cimaadha. Isa mana inni isattan jabeessa mana ishee awwal. Wallahi bakka mana quraanaatiin cimaadha jedhamu. Manni quraanaatiin cimaa taanaan maaliin cabaa ta'a namni? Wallahi sheekha kamiin? Meera kompiitarri? Allahu akbar. Amilkaan obbo isaan kun. Egaa hundi keessan lalisaa boo. Dargaggoon jiru. Meerra qeerroon jajjabaan akka feerroo mandara kana. Matoora bicha oofta moo ilmii oofta joon? Yaa matoora fiiskuu yaa ulamaarra quttoo garagalchanii abaaramu. Isinii galchee matoora duwwan fiiskinaa, ilmii fiiskaa. Quraana fiiskaa. Isinii galee fuulduratti fiigaa. Duddubbatti hin deebinaa. Biyyi kun yoo sila miskiina taate ulamaa simattee diinal islaamiin cimsite qabannaan haftaamitti rabbi nuu jijjiira insha Allahu ta'ala. Finne wallahi kun booma ciccimaa wayi jira boo. Alhamdulillahi rabbil alamin. Abboo qeerroo mandara keenyaa rabbi nuuf fuudhu boo. Bakkeen isin ilaaltan kun immoo ministeera muummicha ministeeraa bakkee baay'ee mana quraanaatiif kennu muluu isaa kana ilaala. Allahu akbar. Mana sheekaatti jira. Kun guutuun isaa dirree quraanaati. Ta'eera moo hin taane kun? Iddoo adda baa sila kalaamni rabbiitiif darasaan. Adda baa hin ba'u gaa. Kunoo achitti alhamdulillahi rabbil alamin jedhama. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ustaaziidhaa jiranuu qorqorroon kan mana ilmii qorqorroon 100 hamma mana masjidu nuu guutuu qaba. Akkuma masjidni tawhiidaa yookiin lammata yookiin sadaffaa irratti masjida amma jumaa isaaniiti kan ijaarame. Utuma Faatima jiranuu mee qorqorroo 10n 5n 20n utuma sana jiranuu harka nu baasanii nu goltu, barzaafis nu goltu, isaanis sardamuu irraa fidanii gatanii gurgura sardamuu isaanii irraa barzaafiin qorqorroon nu gootu malee Shee Abdullatiif aalima guddaa ija keessan ilaalu akkumas gara kana aalima guddaa nu qabnu irraa tokko sheefaati. Miirri qorqorroon miirri barzaafiin warra korrifatu qofaa miti. Aalimata isaa yaa biyyi godoo gaafadhaa, jara kana gaafadhaa utuma bobbaa sinaafu ta'e. Allahu akbar. Tashee wal jedhan dhageessanii amma immoo lafa keessuu gaa danda'ama meerra qorqorroo ilaa 5 5 yookiin 10 10 namni mataarra qabatee amuma bira nu dabarsu jira. Hin danda'ama? Tokko tokko jedhan sheewu. Tokko tokko ittiin sheewu. Allahu akbar. Qorqorroo 5 amman kenna jedhala. Xiyyiitii dadoon qaburraa tokko laa kun. Sini galee? Wallaahi. Kana laa xiyyiitii kana barbaanna. Alhamdulillahi rabbil alamin. Dakka sanallee nu deema. Daqiiqaa 5 keessa 10 keessa nu guutaa bira darbina insha Allahu ta'ala. Qorqorroo lama akkas laa. Maasha Allah. Shewwal. Shewwal. Isii qorqorroo 2 3 anaayyutti dabala. Wallahi anaayyutti dabala. Isii qorqorroo 3 anaayyutti dabala. Isii kanaa biran darbinu wallahi. Maal abbaasi. Bira yaa warri qorqorroo insha Allahu ta'ala. Kitaaba maktabaa tokko barbaada sheenni keenya. Sheeka karaa qusiifanne wal gargaaraa qilleensarraa wal gargaaraati. Kitaaba maktabaa beekamaa tokko biyya kana qubsiisuu akkam jettan? Wannan akkana isiniin jedhuuf wallaahi ilmaan keessan biyya meeqa gargaaraa jiru. Alarraa qilleensarraan ilmaan keessan biyya meeqa masjiida dhaabaa jirti. Madrasaa meeqa dhaabaa jirti. Wallaahi dhageessee jennaan waan akkanaadha. Yoo isin donnooftanii harki asitti isin hafe malee ijoolleen wallaahi maktaba aalima naannoo keenya qubate jennaan barri ilmi namaa kun hinaafuu qaba bara. Wallaahi hinaafuu qabdu. Isin warri sheekoleen as jirtan kunis maqaa deedummaatiin namni dhaamtan dura hinaaftanii nullee isinitti aannee hinaafuu qabna bara. Nama keenya aalima ta'e akkasitti akkamitti akka biyyi biraa guddifatu akka biyyi biraa ilmi isaa akka deemu godhu akka inni kitaabatti bitu kana nuyis akka godhuu qabnaa jettanii amma jechaadha bulchiinsa aanaatiif isa gandaa ga'u namni maqaa dedoo dhaatu hundi inaafee Shee Ahmadiin akkana baadhatee ilmi irraa barachuu qaba. Inshaallah jedhame. Muraada Rabbi isin haa guutu. Yaa Rabbi muraada keenya nu guuti. Wallaahi Rabbi muraada isin haa guutu. Kitaabicha sigaa kunoo jabaan innani sila irraanfadhee ture kana amaanaan Rabbi kana inshallah ammani sagantaa kanarra wanni hin jedhu isinuu amaanaa qeebaltanii dhiiraa dubartiidhaan amaanaa lafatti hin gattanu. Kanaafuu inshallah dura Shee Mahammad Mustafaatii fi Shee Mahammad Saaniidhaa fi Shee Awwalii Shee Mahammad Amiin illee jara kanaan yaa adii seensifadha. Maali inni adiin kan jaramaa inni wanni biraa miti. Qilleensumarraan salaamu alaikum Shee Ahmad keenya akkam jirta? Ammallee rakkoon kee maali inni? Biyya Shee Ahmadiin laaluu qabda akka karaa darbaadhuma guyyaa jumaa dhuftanii bira salaattanii akkasiin salaamatanuu jettanii darasaa isaanii illee ilaaltanii darasaan guddaadha moo xiqqaadha jettanii akkasitti amaanaa nuu jajjabeessitanuuf jecha Shee Mahammad Mustafaatii fi Shee Awwal kota nama waamuu qofa miti egaa hin jiru inni akkana. Kotta kotta sida. Meerre Shee Muhammad eessa kan jiran? Kotta Shee Mahammad keenya kotta dara. Meer gabbaani. Kotta Shee Ahmad. Shee Ahmad Kabiir kotta. Nama tokko wajjin kotta yoo yeellatanis. Lamuu yeella'uun eessa jira kun hundi abbaatti taa'ameera hoo. Kotta. Shee Abdullaxii fi maa gara yoo achi garas miti. Inuma jaallatu wannuma wanni mushurraa fidan. Wallaahi ila kunoo. Amaanatullahi fi duniyaa wal aakhirah. Ila. Amaanatullahi fi duniyaa wal aakhirah. Isin immoo wannan isin jajjabeesse gaalii boruu jajjabeesse. Haala beekee ergee kitaabatti.